Abshir yaa kan biyyarraa baate qeeteetirraas fagaatte ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Abshir yaa kan biyyarraa baate qeeteetirraas fagaatte ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Biitoo qalbiitii keessa bareedduu iftuu magariisa waggaa meeqa turuusas keessa hin badduuni turtiina keessa akkanaa yaaddoon na ajjeesa ifirraa qabaatii nageessa. Namni biyya ifii jiraatu dhabullee gammachuu wakkaatu rakkoo teessi waliin qoddaatu abshir jechuun sanuu waan goomtu manaamaan hogguu wanni yaadu anaa biyya ifii qubaatu. Anaa hiriyootaan taphaatu anaa harmeetu dhudhungaatu. Yaa biyyaa fi harmee mi'ooytu yaada kan kee waan ittiin goomtu. Biyya bahuun hadhaa mi'ooytu fedhaa jibbaa kanii jiraattu. Biyya baheen halaala jira biyya ambaa dabree sarara. Yaada abboo harmeen na jira obboleeyyan alii fi fiira. Namaaf sa'a mukkeen migiira horii keenyaaf laggeen kotoora. Midhaan keenya kuduraa fi muduraa nama keenya haboof adeera. Geessinarraa yaaddoo tomaara tana madaan garaa na jira. Abshir yaa kan biyyarraa baate qeeteetirraas fagaatte ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Abshir yaa kan biyyarraa baate qeeteetirraas fagaatte ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Bariisaa hoggaana ol kaane salaamtaa wal irra qaraane bulteef ooltee walii yaafaanne dhukkubsaannaani wal gaafaanne. Arra jirus yoo jijjiirraanne jireenya keenya san dheeboonne. Lafa ijoollummaatti guddaanne qe'ee gammachuutti harkaanne qe'ee namoonni nun dagaanne eessarraa dhufte nuun hin jenne achirraa jireenyaaf baane garuu immoo isin nurraan baane. Hawwiin teenya osoo dachaane ilmaaniis achi guddifanne. Hawwiin teenya osoo dachaane ilmaaniis achi barsiifanne. Beelli hamaan beekini baha maqaan hamaan dhaloota jaha. Yaa foon koonuma walittaha dhaamsa kana minaaf dhagaha. Yaa kan biyyarraa fagaattanii duniyaarraa faffacaatanii. Ani sihi atilleen ana guduunfadhu jecha koo kana. Rabbiin dhaabiin rabbiin sin dhaabu isa milkii kan harkaa qabu. Kaayyoon dabsin carraan sin dhabu akka rabbiin harkaa si qabu. Namni azaaba laalaa jibbu diinirraa buleen ol agabu. Abshir yaa kan biyyarraa baate qeeteetirraas fagaatte ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Abshir yaa kan biyyarraa baate qeeteetirraas fagaatte ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Safuu qaabna dhalootarraa maqaan nyaatiin abbootarraa faanduun buusin akka harreetti khayrii dhiisi bakka teesseetti. Nabi rabbi nu himan dura ilmi namaa lamumaa jira. Tokko qulfi kheyrii waa maara bakka deemu jaareen migaara. Tokko ammoo faallaadha jiira isa baana hamtuu mamaara. Ati kaamilaaliif biira hamtuudha mootoltuu sibiira. Naayiroobiidhaas dhufneeti garree ilmaan keenyaan achi wal barre. Biyya jaaree diiniin daraaree diinni gaarraan ibliis khasaare. Namni caayaa tanatti gooree diini duniyaa waliin haqaare. Inni diidee kophachi gooree santu diiniif duniyaa khasaare. Gaaddisa islaamatti goorre gaaddisa dinjala daraare. Osoo isin dhufuu battani akkam taati reebiti tuuni. Ibliisa sissira tolfatee irra mulquuf amantaa isaanii. Har'a ammoo faallawwan isaanii jallaan dhufe asitti tolaani. Abshir yaa kan biyyarra baate keeteet irraas fagaatte. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Abshir yaa kan biyyarra baate keeteet irraas fagaatte. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii.